Yaa nama rabbi fayyaa sii kenne duraan dursi alhamdulillaahi jedhe. Ergasii viidiyoo tana laaliitii sheer godhiiti obboleessa keenna Abdii Raggaasaa bira nuu dhaabadha. Isini iyyinee iyyanuu baya. Oromoo viidiyoo tana walii qooda obboleessa keenna kana haa qarqaarru nuu qarqaara. Fuula isaa bareedaa santu akkana ta'e. Rabbi waan hin taane sin mudatin. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akkam jirtan obboleewwan kiyya. Namni suuraa isaa argitan kun obboleessa keenya Abdii Raggaasaati. Yaa obboleewwan kiyya, hundi keenya jiruu duniyaa tana gubbaa gaafa jiraannu maaltu akka nu mudatu hin beeynu. Ufii keenya waan murteeffatuu hin dandeenyu, waan rabbiin keenya nutti qadaretu nurratti ta'a. Kanaaf namni rabbii musiibaa akka hin maleenatti hin qabin jettan, namni islaamummaa jaalattan, keessattuu obboleewwan keenya amantii biraa irraa nutti dhufan kun hawaasa islaamaa amantii islaamaa irratti dhalatanii guddatan biratti amaanaadha. Ummata kana jabeeffatuu qabna, barsiifatuu qabna, musiibaa isaa mudate irratti hamilee ta'uufii qabna. Kanaaf haalli fayyaa isaa yeroo ammaa kana yaaddessaa waan ta'ee jiruuf biyya biroo deemee yaalii gahaa godhatu waan qabuuf humni waan hanqateef yaa obboleewwan kiyya, namni dhageettii qabdan, namni horii qabdan hundi akka obboleessa keenya kanaa birmannee waliin dhaabannee yaalannu maqaa rabbiitiin isin gaafadha. Jazaakumullahu khairan. Abdiin du'ee reeffa isaa achitti hidhannee awwaallanna malee dhimma gara keessan dhufnee yookaan immoo gara waldaa araaraa deebnuuf tokkollee akka hin qabne jabeessee isinitti hima. Namni viidiyoo kana ilaalaa jirtu maqaa rabbiitiin si qabeen jira. Yoo rabbi keenya sodaatta taate daqiiqaa 2 qofa naaf laadhuutii viidiyoo ani hojjedhu kana dhaggeeffadhu, waan hojjettu lafa naaf kaa'i. Nagaa koon irraanfanne. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nagaa keessanii anu obboleessi keessan nagaa kooti. Guyyaan irraa guyyaa Jumaataati. Guyyoota keessa guyyaa jaallatamaaf filatamaadha. Jumaa mubaarak isiniin jenneerra. Egaa kanatti aansuudhaan Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa miidhama obboleessa keenya Abdii sababeeffachuudhaan miidiyaa isaaniitiin namoonni akka obboleessa keenya Abdii deeggaranii yaalsisanii fayyisuu danda'an miidiyaa qabaniin uummata sochoosaa, uummata kakaasaa, miidhama obboleessa keenya Abdii isa nun dhokfannee jiran bakkeetti baasanii ija uummataaf gurra uummataa biraan nu ga'u isaaniitiif isaaniin guddaa tokkoon galateeffachuu jaalladha jechuudha. Waan an dubbadhu waan baay'ee miti, wanta 2 qofaadha. Inni tokkoffaan nuti erga Kirlaand Hoospitaaliidhaa baanee fayyaan Abdii guyyaadhaa gara guyyaatti namoonni gaafa nu gaafatan gaariidha, nagaadha, fayyeera homaan jedhu jechaa har'a geenyerra. Kana kan gooneef jaallattoota keenya caalaa jibbitoonni yookaan du'a obboleessa keenya Abdii, dhukkubsachuu obboleessa keenya Abdii, fayya dhabeessa ta'uu obboleessa keenya Abdiitti ganamaaf galgala gammachuu isaanii namoonni miidiyaa kanarraa akka isaan kanaan duraa ta'aa turan ammas ta'aa jiran argaa waan jirtaniif madaa keenya keessatti qabannee ba'aa keenyas immoo ofii baattannee hin jiraanna jenneetu ufamasiisnee turre. Egaa walumaa gala gabaabsee kanan dubbachuu barbaadu Abdiin sa'aatii kanatti dhukkubbiin isarra jiru dhukkubbii baay'ee hammaataadha, baay'ee ulfaataadha. Akkuma fuula miidiyaa irraa argitan wanti miidiyaa irra jiru sun wanta dhugaaf haqa ta'edha. Irra caalaa viidiyoo guutuudhaan yookaan suura guutuun utuu isinii kennamee wanta baay'ee isinitti ulfaatu ilaaluun illee si yaaddessu ta'uusaa isiniif ibsuun barbaada. Egaa addunyaa kana yookaan duniyaa kana gubbarratti abbaan barbaadeen dhukkubsataa akka dhukkubsatu immoo yaalamee ni fayya. Kun waan haaraa miti. Wanta Abdii qofa irrattis dhufe miti, isaafis dhufe miti. Hunduma dhukkubsata, hunduma yaalama, hundumatu fayya. Abdiin isiniif laadha. Obboleessi keenya Abdiin fayyee bakka isaa duriitti akka inni deebi'u 100 keessaa 100 shakkii tokkoyyuu hin qabnu. Haa ta'uyyuu malee Abdiin sa'aatii kanatti fayyuudhaaf carraa bal'aa qaba ture. Sa'aatii madaansaa ho'aa ta'e kanatti fayyuudhaaf carraa bal'aa qaba ture. Abdiin Kirlaand Hoospitaaliin riiverii kan isaan barreessaniif bubbulaniiru, tutturaniiru.
Sababa hanqina maallaqaa jiruutiin garuu piroosesii jiruu itti deemee xumuruudhaa fi yookaan immoo gara biyya Turkii yookaan biyya bakkee deemee yaalamuudhaaf maallaqa hedduudha kan barbaachisu. Egaa walumaa galatti obboleessi keenya Abdii namoonni hedduun akkasiin jaallattan ummata Islaamaa guutuu akkasuma immoo amantaa Protestaantii yookaan Kiristaanaa keessaa immoo namootni parsentii 100 keessaa parsentii 50 obboleessa keenya Abdiif yaada gaarii fi ilaalcha gaarii kan jaallatan illee itti siqeenyaa waa'ee Abdii kan beekan ni jaallatu. Egaa gabaabaadhumatti kanan jechuu barbaadu yoo jiraate Abdiin sa'aatii kanatti baay'eellee dhaabbachuu, baay'eellee dubbachuu, of jajjabeessuurraan kan hafe miironni isatti dhaga'aman baay'ee ulfaataaf yaaddessaa akka ta'in isinitti hima. Egeree isaaf illee yaaddessaadha. Suuruma kanarratti akkuma argaa turtan mormi isaa gara bitaatti illee gara mirgaatti illee jechuu socho'uu hin danda'u. Sababiin isaa gogaan isaa fi hiddi isaa wal qabatee wal harkisaa waanta jiruuf. Inni kun immoo biyya keessatti otoo hin taane biyya bakkeetti saarjerii ta'amee akka inni hojjetamuu danda'udha. Dookterri kan nutti himee jiru jechuudha. Kanaaf uummanni keenya namummaan isinitti dhaga'amee kaleessa dheengaddas nu wajjin dhaabbachaa nu wajjin inni gatii guddaa kan falaa akkasiin turtan bareechinee ni beekna. Addunyaa guutuutu beeka. Har'as illee Abdiin harka keessan akkasiin diriirfattaniif ni barbaada. Abdiin fayyuun bu'aadha malee kisaaraa hin qabu. Keessumaa amantaan namatti dhufne kanaaf bu'aa malee kisaaraa hin qabu. Diinota keenyaaf gadda, jaallattoota isaaf gammachuu dhaga'uu ni hawwina. Namoonni hedduun madaa obboleessa keenyaa, miidhama obboleessa keenyaa jalqaba gammadaa akkuma turanitti har'allee gammadaa ililchaa fi Waaqayyotu akkas godhe, Waaqayyotu ijaa ba'ate jechuudhaan maqaa Waaqayyoo balleessaa, maqaa Waaqayyoo illee xureessaa jiru. Egaa obboleessa keenya kana irra miidhaa akka inni ga'u kan godhe Waaqayyo isa jettanii waamtan sana otoo hin taane Sumayyaa Assabbar dubartii yookaan intala jedhamtudha. Abdiin yaalii atattamaa akka inni fudhatu, yaalii atattamaa akka inni barbaachisu, yaalii atattamaa fudhachuu baannaan immoo rakkinni kana caalaa ulfaataa ta'ee qaamota isaa irratti, narvii isaa irratti rakkoo guddaan akka dhufuu danda'u nutti himame waanta jiruuf uummanni keenya harka keessan gara obboleessa keenyaatti diriirfattanii obboleessa keenya yaallannee fayyifachuu akka dandeenyu kabajaanan isin gaafachuu barbaada. Egaa namootni baay'een karaa keessaatiin koomentiidhaan arrabsoo garaagaraatiin kan nu arrabsaa jirtan nun isinitti naaru isinitti illee hin qabamu. Sababii isaa kan isinitti aaru yoo jiraate namoota kaleessa dheengadda isin keessa hin turreef isin hin beekne yoo ta'e irraan kan hafe malee nun kaleessa illee gaafa isin keessa turre amaloota isin har'a argisiistan kana isinii wajjin argisiisaa waanta turreef amaloonni isin argisiistan kun immoo nuuf haaraa miti. Garuu amantaa kana keessa warra hin baaneef haaraa ta'uu danda'a. Nullee jibbinee kan baane yoo jiraanne arrabsoof arraba. Isa kana jibbinee waan keessaa baaneef homaa tokkollee nutti akkam fakkaanneen gamanumaan isinii dhaabuu barbaada. Itti fufuudhaan immoo inni lammaffaa fi inni dhumaa kanan jechuu barbaadu. Waldaa araaraa geessaa chirchitti geessaa haa kadhatamuu fi waldaatti araaraatti geessaa achitti fayyaa namoonni jettan yoo dhabne lafarratti obboleessa keenya awwaallu hin dhabnu. Achi dhuftu yookaan immoo achitti geessaa warri jettanii warri dhaqanii yuguloo keessan irraa fuudhamee oksijiiniin irraa fuudhameetu ajjeefamaa jiru malee fayyaa namni jiru hin jiru. HIV irraa fayyiteettatu jedhamanii deebi'anii dhukkuba sanaan kan qabaman lakkoofsan qaban. Ragaa baay'een nu bira hin jira. Namooti baay'eenis immoo ragaadha. Barbaannaan sagaleen barbaannaan qaamaan as baannee haasofsiisuu ni dandeenya. Kanaaf iyyuu nun immoo obboleessi keenya Abdiin akka inni du'u barbaanna tun taane akka inni fayyu waan barbaannuuf obboleessa keenyaaf kan barbaachisu yaaliidha malee masarat taayyee yookaan waldaa araaraa sin jettan sana miti. Qooda sana dhaqnu obboleessi keenya Abdiin dhukkubsatee gaafa inni du'u reeffa isaa fudhannee dhannee lafa abbaa keenya irratti awwaallachuuf nuun qophiidha. Lafa jibbanii ba'anitti asii gad deebi'uun haraamummaadha. Obboleessa keenya akka deeggartan kabajaanan isin gaafadha. Ulfaadha. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبجمتو تداوتو تخنيا لغاد بچو دافي فوتو بليس خنيا أبدي رجاسة تناقافنا ركو هدو تكون قدي خليسة قلقل فوتو أما تنامتي تبراتي نركتو هدو تكون دقام وبليس خنيا خونيقا تاتي فكوتا قويا خيسا قافة دبرتي جي مراسة دورا نانو سوما ناسون رتي قيفة من حقا أما تغرتي ميالاف هستال خيسة توري إيقا قويا أران تناشو دا قويا را أرفايا بورو فايا أرانو تتبيا وسم جنة قرتي حواسي مسلماتس إيقا جرو خليس أودو قد خنا رجعني إزالتين ساعة كمجت تخنا تكاس قبتي أقرت خنا تيشلا بريسات كوس مرميجرا جسات كاس ميدم تيجرتي يالا ديمي سرجري قولي شوك أبا سو خنافو يالا فويا أرجتشولا فقرب يالا ديمي ويالا مكابوفو أما أمني مسلمة أكجنا رابطوك أبو درك أما كبر رابطوك أمنو حالي فيا إسا خليسا نيب ساجولا خنافو بريان والله دوتو كونا مدقهما نموني فيديو تنا أقرتانيس نموني دنديسان waan dandeessaniin akkaawuntii as gubbaa kanarratti obboleessa keenya xiqqoo qabnu na gargaaru warri hin dandeenyellee jechuudha viidiyoo tana sheer godhuudhaan obboleeyyan keessan kan biraatiif illee qoodaadha kan biraatis jechuudha obboleessa keenya kun akka nu fayyuu fayyaan guutumatti nu keessatti akka deebi'uuf kijirtanii hundi keenya hundi keessan du'aa'is godhaa fi du'aa'iidhaan isin dagatinaa isin jechuu barbaan obboleessa keenya abdii raggaasaa waan biraallee si godhuu dadhabu xiqqoo qabuun si cinaa dhaabbadhee akka obboleessa muslimaa tokkotti du'aa'ii si godhee anis gahee kiyya bahachuun barbaade jechuudha boru waan nurra qunnamuu hin beeknu eessa nagee qabda ture obboleessa khayra beecha si jaalata kabraallee haga danda'utti haasuuf ni yaala du'aa'iidhas rabbi nurraa haqee baluu ni goona bakka rogo dandeenyu inshallah obboleessa keenya si cinaa jirra abshir je'i ni fayyita fayyaa guutuun ni baata nu keessattis ni deebita waan obboleeyya wallahi waan guyyaa keessaa nurra qunnamuu hin beeknu waan boru uumamu hin beeknu waan sa'a tokko boodan irratti ta'uu hin beeku kanaaf addunyaan tun rabbii malee gaybii waan dhufu rabbiitu beeka kanaaf xiqqoo qabdaniin gargaaraadha obboleessa keessaniif du'aa godhaadha kana ol waan injoon qabu guddaa galatooma assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ሰላም አለይኩም ያ ጀማ እንዴት ቆያችሁ? ወንድማችን አብዲ ረጋሳን ብዙዎቻችሁ ታውቁታላችሁ። ረመዳን ላይ የፈላ ዘይት የተደፋበት ወንድማችን ሲሆን በጣም ከባድ የአካል ጉዳትን የደረሰበት ለረጅም ጊዜ ሆስፒታል ተኝቶ ከሆስፒታል ወጥቷል። ጆሮውን አጥቷል። የአይኑ ላይ ጉዳት ደርሶበታል። አንገቱ ላይ አሁንም ኦፕሬሽን መደረግ አለበት ተብሏል። ፊቱ አካባቢ ከባድ ጉዳትን የደረሰበት ቲክቶክ ካላጠፋብኝ ፎቶውን ከታች ለማስቀመጥ ሞክራለሁኝና ከባድ ሕክምና ነው የሚያስፈልገው። ድጋፍ እንዲደረግለት ወንድሞች የባንክ አካውንትን ወደ ሶሻል ሚዲያ ይዘው መጥተዋል። አላህ ካደጋ ካልታሰበ አደጋ አላህ ይጠብቃችሁ። በጣም ነው ልቤን የተሰበረው። ወንድማችን አብዲ አላህ ይጠግንህ። በቃ አላህ ያጽናና እና በሕክምና ይሄ የደረሰበት ዳሜጅ የሆነ ሰውነት ክፍል ዲኖ ወደ ድሮ ሰውነት ተመልሶ እፎይ የምትል አላህ ያድርግላለሁኝ። የኢትዮጵያ ንግድ ባንክ 1044 57 03 908 አብዲ ረጋሳ በቀለ አህመድ ብላችሁ ለወንድማችን የህክምና ድጋፍ አድርጉ። السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرواي أبولي سكينة أبدي رقاسا إيران دبتشو في سكنا فجنان أمالو ماتنا رقي فدا أبدي رقاسا ميدامي جرا إيه ميدامي جرا توقفا قري سابتا راتي جرا لما فا إجي سابتا كن باية ميدامي جرا سدفا قولين ساكوري مو أبريشيني تهود أبيا ألا تججمي يوتقاتي أسبيتالا كيرلاندي كيسا جيلا ماوليف تيسيرا أماني يوتي تدقاتيرا إسا كان أفو جنان أدرا بليس وانك أبدا نمبران أبداني سنين جدا أني فوتو ساس أكاونتي ساس أسرتي مات أنسيدنا والله بالله يرو لما فيديو نجلاقو بي كان هذا فوتو ساس أكاونتي ساس مات أنسود إيسي إسا كان أفو جناني كومنتي جلاني سنيكا بليس أدرا وانك أبدانون فكنا بريكو أني ستاو ديقدما ستاو شانتما أتاتو برين أمة مسلمة هندر والي تساسابا ميجد سيبراتي وتقات اللي سبرات لك إيوان قد تودندا يوم ما كانت أبديجت مو فيديو كان كوب لينك ريبوست شير قد إيتي نمو تبايي برانغاي يوان غرغارتون أبديجت سبب نسا نمتكو فيديو كان أرجي إسا سبورت قد أكنا كما مغوچو دندا إسا كان أفو جنان أدرا أمني مسلمة وانك أمنو برهد أبنون سنين جدا سكنافو جنان أما سمو جوليني وربرامو فيديو ورابا في سغليتا آفي أجندا تربي كان مقاسا قدا أبوليس كينا كان أكام سيمني فيمني أكدوري تدي بسوق أمنا إن شاء الله غرغار سربيتين سكنافو جنان ورئيسا في اللي سغليتا ربي يادا مرادكي سني فقوتو سكنافو جنان براد آبادان سنين جدا غلطوما wasiila isaanii eessuma isaanii soddaa isaanii irra ka'a anaan lafa onaarra na deemsisa akkuma Yesuus jooraa ture sana na joorsaa ture sii galee isuma keessaa garuu jabaadheenan dhufnee
deemnee dhufnee addanaan gaafa geenyu Shaashammannee Kuyyaraa naannoo jedhamtuuf Hamuus Gabayyaa godhattanii naannoo sana keessatti duuriyyootatu waldaa keessaa gadi na baaseetu waldaa naannoo keenyatti hin jammartu naan jedhanii gadi baasanii duqeetti na godhanii du'aaf jireenya gidduutti bakkeetti nagatanii iddoo sana gaafachuu dandeessa. Waldaan na ergite bilbilamee nan qaamni seeraa naannoo sanarra jiru bilbilanii ID kaardii cherchii na laatti irraa fuudhanii bilbilaan nama maqaan isaa akkas jedhamu hin beeknodha bilbila cufatanii na kaadan. Si gala. Moor kanatuun taane abdii kutataa dhufne naaf waldaan kiristaanaa yookaan kiristaanota jechuun gaa'ilaa ji'a tokkoof torban lamatti galee kan nu harkaa diigee kan anaaf jaalallee koo adda adda baase eenyu jettee iddoo atarra jirtu kan gaa'ila ji'a tokkoof torban lamatti gale sii galee sanuma hundumaayyuu immoo dandamanne tajaajilatti fufnee jennaan haadhuma isaayyuu deebisanii ijoolleen gara godaatti dhuftee nagaa miti jedhanii mana hidhaatti dabarsanii daninnatiitti nu kennu mana hidhaatti nu nurra kaanii nu hisisu jammaran isas dandeenye dhuma waan nu laannee kan fallee maal jenne tajaajilaa dhufne amma immoo deemnee dhugaa jirtu tokko gadi baanee gaafanne innis maa inni waan nuun galle tokko macaafarraa gaafa gaafannu as deebi'anii ati islaamaa jechuu dhufe obboleessa kee abdii filattamu dhufe wangeela filattaa dhufe obboleessaaf wangeela wal bira qaban yaa obboleessaaf zakaa wal bira qaban yaa Abdii Raggaasaa Baqqalaa abbaa barbaade miti harmee koo ishee dhiiga dhangalaaftee na deessi abdiidhaan hin madaaluwan. Sii galee na sanarraan dhufe alhamdulillah rabbil aalamiin ergan gara amantii kanaatti dhufe ergan gara islaamummaatti dhufe obboleessa koo sammuun koo nagaa ta'ee ciqici irraa bilisa ba'ee bakka saaksii dhumarraan bilisa ba'ee jiraachuu jammaree ergin nagaa argadhe reefuu ji'a 8ffaa kooti obboleessa koo erga sammuun koo nagaa naa ta'e naaf reefuu ji'a 8ffaa kooti amma immoo nagaa kan nu dhoowwataa jiru rabbi irraa si eegu si eeggalola rabbi irraa si eegu waa tokko jira eebba waldaa kiristaanaa keessa waaqayyo si eebbisu ayyaana isaa siif baayisu hamma dhumaatti si dhaabu gufuu tajaajila kee buqqisu eenyu gufuun tajaajila kee amantootuma warra si jala teesse ameen jettu san gufuun tajaajila keessaa isheerraa si eegu waaqayyo kanan siin jiru kana qofaadha na kanaafi baqannee keessaa baaneennaan amalli saree sodaattu nama dhiisee baqatu na sodaate seete duukaa fiiddi kun amala saree maraatuuti amala saree sodaattuuti dhiisnee baqanneennaan nu dhiisuu dadhabanii amma immoo obboleessa koo yaalladhaati nu dhiisa nuti duukaa rakkataara miti nuti duukaa dhiphataara miti nuti duukaa waamee qargaara miti kanaafi gabaabaadhumatti kanan jedhu nu dhiisa hin dhiiftan taanaan immoo karaa cabdee dhangalaati karaa baate malee waan jiru hundumaatiin gadi walitti ba'uu ni dandeenya. Carraan ilmi namaa dhiiraa qabdu immoo waa lama duwwaadha. Tokko mana hidhaati irra darbama taanaan carraa du'aati. Kun lamaan immoo ilma dhiiraaf uumamte waan taateef sodaa kanaallee hin qabnu yaa obboloota koo. Afaan qabatu taanaan callisaa obboleessa koorraa. Hin ta'amu taanaan anis dookimenterii mataa kootiin nan qaba. Gadi walitti guurranna. Inni kuni waan tokko bareedaa miti garuu kanan of eeggadhu duuriyyoota akka warra pheenxee miidiyaarra jirtu futuun taane abboota keenya kaleessa dheengaddaa amantii sanaaf gatii kanfalaniif of eeggachuu abbaa koosa kiristaana keessa jiruuf of eeggachuu harmee koshee pirootestaantii keessa jirtu kanaaf of eeggachuudhaaf afaan keenya cuqqaallachuun dubbiin nu harkaa dhumeedhaaf miti kan nun sodaanne abbaa keenya sodaanne harmee keenya sodaanne wanta ta'eefi kan jedhudha innaa isa kanaafi gabaabaadhumatti kan dubbannu kanadha rabbi sinaa kabajuu eebbifama yaada koo kanumaan xumureera kana caalaa garuu osoo nurraa dhaabbattanii utuu yaada keessan nurraa dhiistaniiti bareedaa ta'a jedhee yaadaanii galatoomaa rabbi sinaa eebbisuu ulfaadhaan isiniin jedhaanii yaada koo xumureen jira abdiin hin fayyaa bifa isaattiin deebi'aa namummaa isaattiin deebi'aa ka waggaa 2 waggaa 3 tun taane yoo baay'ate ji'a 3-4 caalaa nutti hin fudhatu rabbi nu gargaaree gara biyya Turkii deemee jennaan jechuudha. Kanaaf iyyuu guyyaa darbuuf jecha dabarreen dubbatiina gaaf tokko garuu taazzabamuu dandeessu. Walumaa gala garuu isa dhumaa kanan dubbadde xumuru daqiiqaa sekondii 4 duwwaa. Walumaa gala garuu Ximootiis isa duraa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 dhaqaa dubbifadha.
lama. Inni sadaffaan Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 14 hamma 24tti dhaqaa dubbifadhaa. Isin sana keessan jirtan taanaan ilmaan seexanaati. Sana keessa jirtu taanaan garuu dhugumayyuu isin ilmaan Waaqayyooti. Macaafni mandoosaa dubbadhe kuni achi keessatti jireenyi keessan hin jira taanaan isin ilmaan daabiloosi. Dogoggorsituu, hammeessituu, jibbituu isa jedhamee caafame sana jechuudha. Kanaafi gabaabaadhumatti nurraa gadi taa'aa. Pente nurraa gadi taa'aa. Maallaqa keessan sumuunii nun gargaariina. Qarshii keessan sumuunii nun gargaariina. Birrii keessan sumuunii nun gargaariina. Arraba keessan duwwaa nurraa qabadhaati mana keessan jiraadhaa. Bakka kanan dubbadhu kana hamma danda'ame warri yaada qajeelaa qaban deeggaruu danda'u yoo dhiisan dhiisuu danda'u. Alhamdulillah miliyoona 4 baannee jirra kulaaletii keenya. O barbaanne sayyuu laannee fi obboleessa keenya akkamsiisuu hin dandeenya. Afaan kee nurraa cufadhu, qansiraa kee hojjetadhu, jireenya kee jiraadhu. Saantima cabdu tokko immoo kiristaanota irraa waan barbaannu tokko hin jiru. Nuun akka nama tokkootti kaleessas deeggaraa kan ture uummata islaamaati cabseen dubbadha kana. Gatii kan falaa kan ture uummata islaamaati cabseen dubbadha kana. Wanti nuun isinirraa arganne arrabsoo jechan taane fi wanta isinirraa godhaa jirtan kana isinirraa argataa turre mini hin barbaannu quufneerra akkaawuntiin arrabsoo keenyaa guuteera nu dhiisa. Islaamni immoo mucaa kana deeggaruu yoo dadhabe hillim jedhee adu abbaan keenya maasaa bal'aa qaba achittan naqee qonforii awwaala. Waldaa araaraa geessi waldaa araaraa geessi waldaa araaraa geessi warreettaniifis immoo deebiidhumaan dubbadheen achumaan laaviirraa bahee deemaa jechuudha. Waldaa araaraa geessi. Allahun Rabbi tokkichi inni haqaan gabbaramaan inni qobaasaa samii kanaaf lafa kana uume abdii fayyisuu dadhabe yoo ta'e gaafa lubbuun keessaa baatu maasii abbaa korratti naqee awwaala allaqe. Kanuma. Nagaan bulaa. Yaada koon xumuranne silutuun dubbachaa wanti koon dubbadde qaala masad. Muree bakka.